Jille gosa Oromoo bal'inaan yeroo har'aa godina Shawaa Bahaa aanaalee naannawaa Hara Dambalii fi Qooqaa jiran keessa bal'inaan qubatee jiraatudha. Gosti gosa Oromoo Tuulamaa keessaa tokko ta'e kun gosa goota aadaa fi duudhaa hawaasummaa ittiin jiraatu gabbataa qabudhasi. Jille yeroo har'aa harka caalaan hojii qonnaan jiraata. Dur garuu caalaatti loon horsiisee jiraata akka ture himama. Qophii waarii aartii keenya har'aatiin akkatti gosti Oromoo Jille loon faarsu ilaalla. Jille akkamitti loonsaa faarsa? Jiruu fi jireenya Oromoo Jillee keessatti loon bakka guddaa qaba. Kanaaf Jille jaalalaa fi kabaja looniif qabu bifa garaa garaatiin ibsata. Kana keessaas faaruun loonii isa tokkodha. Gosti Oromoo Jille kan loon hore kabajaa fi ulfina qaba jedhee yaada. Faaruun kabajaa looniif qabu ittiin agarsiisu keessaas tokko kanadha. Gosti Oromoo Jille loon isaa faaruun kan leellifatu yeroo sirnoota garaa garaa geggeeffatuu fi hojii adda addaa hojjetudha.
Sirba horii kanaaf looniif sirbitan yoom sirbi? Gisee masqalaa yoo cidha godaantu yoo abboonni teenyallee abbaa warra keenyallee godaanu isaa wajjin deemnee sirna kana geggeessuudha. Godaansannaa horii tiskaafannaa deeman jechuudha? Cidha hoo godaanan. Cidha godaananii bakka seeraa hoo deeman walumatti qabamanii sirban. Sirna gadaa. Gaafa gadaa godaanan gaafa masqalaa amata. Masqalli amataan deebi'a. Masqala Oromoo gaafa masqaleeffan sirna loonii taphanna. Jille marartee looniif qabu faaruun ibsata keessaayyuu loon kabajaa namatti toru kan jiruuf jireenya isaanii keessatti bakka olaanaa qabu kanaaf kunuunsa kennuun barbaachisaadha jedhanii amanu. Wantoota hin barbaachifne kamiin iyyuu dagatanii loon kunuunsuu dhiisuun akka hin barbaachifnee fi looniif xiyyeeffannoo kennuun barbaachisaa akka ta'e faaruu isaanii keessatti ni eeru. Fakkeenyaaf looni caaliin mashataa dhugdu yookaan dhugaatii dhugduun ilaaliin faaruun jedhu kun kanaaf ragaa ta'uu danda'a. Waan hunda caala looniif dursa kennuun akka qabamu faaruu kanaan eeru. Loon badduun qabanii, loon boosaan qabanii, loon boosaa kan taasisu abbaa loon horeedha. Kanaaf oliin loonii loon abbaa horee boosaanii jedhanii faarsu. Wanni isaan baatan mangistillee mangistii godhaniit, gadallee gadaa godhaniit, qaallullee qaalluu godhaniit, madaba itti horaniit, loon malee gaariin jiru waan ta'eef isaaniin bareennaa isaaniin miidhaga. Miidhaga biraan qabnu isaan malee. Golbooyaa guchee tikseen daabhii fardaan dhufte jenna. Looni caaliin maashataa dhugduun laaliin fa'aa jenna. Kan loon caaluun jiru jennee isaan caalchifachuudhaaf. Jiruun keessa loon wajjin waan wal qabatudha? Wal qabata. Isaan malee jiru wayituu hin qabnu bareedummaan kunuun jiru. Isin bira ejjachuun kun ulfina isaaniitiin malee isaan bareenne. Isaan malee homtuu hin jiru gaarii. Fayyaa biratti, jireenya biratti wanni caalu isa. Edime afaakoo sumaaf lafa marra. Gagammadee balloowwanii hoggaa doobban afatu magra. Waaqa biraan qabdanii waaqni loowwanii tokko magra. Hinayini akuula koo goraa kaanu gaachotti galla. Hinayini akuula koo goraa gaachotti galla. Magra urgaan booka jehu ka urgaan isaa akka dam. Dobba sasaaqee qaree magra xoosinyee dhandaggalee. Maaliif loon akkas faarsitu? Jireenyi keessa loon wajjin wal qabata? Jireenyi keenya isaan malee jiruu hin qabnu. Amma isaanitti tole nutti isin tola. Yoo isaan qannasan nus akkuma isaan qannasan sanitti qannamna. Kana waan ta'eef birraa lafa goraa kana amma caffee kana itti gadi godaannaa magri bosoqni hin jira kana dheedanii horri hin jira hora sanii hin nyaatanii kan duraan rimaa fuunes rimaa fuudhaa bakka quufanii hoggaa isaan jedhanii qananii ol dachaafna gara dirreedha. Hoo dirree dachaafne kan gomboreetis immoo afraasaa gisee inni magri isaa kun hin magra lafti gaaraa hin urgaa magri isaa. Kana tiksinaa hin gammanna gammachuu isaanii jiruu isaan malee waan hin qabneef nuyi keessattuu batalay Oromoon jiruu loonii kana qabna. Loon malee jiruu hin qabnu. Waa isaan dhabne bakka hin yaranna jechuudha. Kanaafuu isaan gammannee faarsinaa mikinaata kana jechuudha.
Loona faarsa takkaan hafee bifa warqii gigirrisee gaarreen bobbaa ogalaama mar'ate dhaltiin. Wanni kan kee afaa koo tokkolleen hin badu lafatti gurtee dhoqqee teetillee dubartiin manaan laqallaqxi. Maaloo qarxii shan qottee lama loonii dhiiftee lafatti yaada akkanaa eenyu qabaa aramaadha si marsa ambii. Yaada akkanaa eenyu qabaa aramaadha si marsa ambii. Maal achi fuutuu jaa'oo qaccee kukkutu irratti dirra isaa raantee qaccee maal yoo kaloodhatti naqxee jennee Yado kadana kennite siyaado durabbi kenna kadan kuufuma guyuma lol marra taratti yesibiya agarte akarobe misukaratti yesibiya agarte akarobe misukaratti kenna kadan kuufuma tokki jatu ora donum bijati faddu akanan nugdu batambi Wakayo kao gaji osannete bokkisa gachi Wakayo kao gaji Jille dur hanga tokko qonna qotatee jiraatus caalaan garuu loon horsiisee jiraata. Gosti Oromoo kun har'a akka duriitti bal'inaan loon hin horsiisu. Kunis kan ta'eef sababoota adda addaafidha. Sababa babal'achuu lafa qonnaan bakki dheedicha loonii dhabamuun sababa tokkodha. Har'a manguddoonni Jille qonna caalaa loon osoo horsiisanii jiraatanii fedha guddaa qabu. Garuu haalli qabatamaa amma jiru kanaaf akka isaan hin dandeessisne ni beeku. Mashataaf qonnaan ilaaliin kan jettan eenyuun jettu? Mashata warra ugu warra araqee dhugu warra loowwan gatanii jabbii gatanii re'ee gatanii isaan araqee dhugan. Loo sun immoo walatti hafee hin godda'ama hin bada bineensi nyaata alatti bada. Oon eeggatiin jechaa dhufare. Qotannas haa ta'u malee loon caalchifan. Qonnaan abbaan keenya nun horre garuu amma qotiisa biyyi kan ittiin guddatee ittiin ulfaataa jiru malee abboonni teenya akaakayyuun keenya sa'a tokkicha raafataniit nu guddisaniit bakka xiqqishuma santu biyya muluu walgaa akka amma tokkichi ufumaan bulusanii muti. Isarraa kan kaa'ame nu isuma qabannee deemu. Lafa fixee baara sha'anii wambi qotiisatti goree maal godharee jangallaa koo eessa dheedda odolee. Lafa fixee baara sha'anii wambi qotiisatti goree maal godharee jangallaa koo eessa dheedda odolee. Qaalluunillee sumaan moo'ee saqalaata ol koree daanjalillee sodaata warra qabeenyitti tolee. Daanjalillee sodaata warra qabeenyitti tolee situ durii irraa miicee hamartii caale kan horee. Kan si qabuu lugnu goota atattamaan kenna dubbii fokkoru waan biraati goota daaritti lolee. Yoo horayaa odolee koo mana mariitti dhaqanii daadhii dureechatti yaamuu hoggattoo booka naqanii. Yaa waan barii Itoophiyaadha loosii bulchaa garii abboomu. namni gara qonnaatti gore waan jettanii sirbita wayii argeen ture. Maalirraa kaatanii akkas jedhama? Wanti akkas jenneefi qonnatu lafa fixe. Loon duri yoo kiloo biyya kana daarii sutii kana bobbaasan haga kiinoo boora jangoo kan jedhamu bobba'ee dheeda. Yaadarumaan namni lafatti baay'ataa lafti ittiin dhalatu namni itti dhalataa loo waan dheedan hin dhabanii tikni isaanii hin gabaabbatee iddootti lafaan maranii jireenyi keenya looni sirbaa waaqaa lafatti ka'aanu jireenyi jaanjillee keessattuu fincaan jaanjillee kan jedhamu kan gadaa hojjetu kun jireenyi keenya looni bakka kan jiraannu isaan.
Amma mee durii fi amma naa wal bira qabdanii ilaaltan loon akkamiin ilaaltu? As jira amma loon akka duriitti loon? Looni amma akka jirutti hin jiru akka duritti hin jiru. Bakkeen jiru kiloo akka lafa akka caffee goraa lafa akka xuxee sanuu qarxii takkitti namni waa harkaa qabu kumaan bitaa sanuu immoo diittaatti naqaniiti warri silaa isootadha diittaa sun galabbaxee jalaa fixee timaatimii qaaraa qullubbii shunkurtii gubbaa dhaabanii nu jalaa rakkisaa jiru. Hin jiru loon akka duritti sila kanaaf. Kam ta'ee jaalattu? Eduu loon nu deebi'ee jaalanna eduu lafti nu bal'atee loon sun nu deebi'anii jaalanna. Daree tiksee bulee eegaaraa sokkaraan itti nagee dhobbaan balleechata fiidaa gaaruu siin bona kalee. Ishaa gonjaa jette ishaaftee waliif gannaqxa waree intu ulaa sagal eegaaneen cahoo ta'e malee. Dhufee gafoo harkaan reebeen furtuu addatti qalee roobaa odaa cokoon faalee geeraraan galgala galee. Kaangoonni martoodhaa neeca saabbattee waree adii lalleecha martoodhaa neeca saabbattee waree. Maaliif? Keenya mangurris majaadhaa ka'umbaa walawwalee keenya mangurris qalleedhaa ka'umbaa walawwal. Gechee majaata manguraa garee nyaachise buree duura. Gechee majaata manguraa. Garee nyaachise buree kuula. Gechee majaata manguraa garee nyaachise buree kuula. Jillee jaalala looniif qaburraa kan ka'e akkuma ilmoosaaf maqaa moggaasutti loon isaafis maqaa baasaa. Maqaa kanas yeroo baay'ee bifa isaan qabanii fi qaama isaanii ilaalanii moggaasuu fi aadaa isaa keessatti jillee guyyaa cidhaa intala heerumtuuf kennaa yookaan geega'oo inni kennu loonidha. Loon kennaa haala kanaan kennamaniifis maqaan ni moggaafama. Faaruu loonii keessattis maqaa kanaan warri geega'oo fudhate loon kennaa fudhatan faarsu. Loon yaa golboo waan jennu loon bareeda waan ta'eef gaafa isaaniitiin illee burree jennee loon yaa burree jennee haffarsinuuf waan isaan dasnu yaaniif faaruu isaaniiti faanii loonii waan ta'eef waan hunduu kan bareedu kanaaf. Gaafatis kan faarsu akkas horii? Gaafa tiksanii moti gaafuma gadaa kanaaf gaafa masqala godhannu kan faarsan. Innaa ilman fa'aa waan akkasii? Yoo ilminu sossobaadhaaf yoo ilminu burree koo caalii koo echum kan jennu horiin kan uwwisaa dhufe echuma tu namatti uwwisaa echuma yoo uffatan echum jaanii yoommoo kan adaadaa ta'e immoo echumee jaanii yaamanii loon burrees jaanii diimalleen jaanii kan yaamanii loowwaniif maqaadhaan obboleechaa obboljaama echum jaanii kana. Maqaa kanaa waamtu? Kan intalaa kennitu geega'oo intalaa kennitu echum tirma jen yoo eessumni obboleessi haadhaa uffate eessum jedhama. Yoo firri kan uffatu ta'e firoom kan jedhamu sin jira ulfiin kan jedhu sin jira. Gaafa heeruman horiitu namaa kennama jechuudha? Horiitu kennama. Eessumni hin kenna jaalalleen hin kenna abbaan hin kenna obboleessi hin kenna firri hin kenna abba guddaan hin kenna hunduu kan kennamu kun kan firaa firoom jedhama. Kan firri biyyumti muluu walitti qabee kenname tirma jedhama. Kan eessumni kenna eessuma jedhama akka adda addaan qaba maqaa. Oh,
gosti Oromoo jillee qanani'uun boonuun looniin jedhee loon isaa faarsaa. Yoo loon jiraatan quufanii dibatanii faayamanii deemu jedhanii faarsu. Faaruun kunis kana dhugaa baha. Lomel beni hore de dafa kankore lo malembonane. Ya usana go kanani sakiya lo malembonane. Ambir majin hore de dajiron gore lo malembonane. Ya usana go kanani sakiya lo malembonane. Lo mudani hore de damajan. Lo mudani hore de damajan gore lo malembonane. Ya usana go kanani Robale nore de da gujan kore lo malembonane. Yausana go kanani sakiya lo malembonane. Kanani sakiya jambali sakiya lo malembonane. Yausana go kanani sakiya lo malembonane. Soke abba ganna bonan dalumi de lo malembonane. Yausana go kanani sakiya lo malembonane. Bonan dalumi de lo mirmadu bitelo malembonane. Yausana go kanani sakiya lo malembonane. Sangani dadiba abani jasiba lo malembonane. Yausana go kanani sakiya lo malembonane. Lo sanga garicha abatu kalicha lo malembonane. Yausana go kanani sakiya si malembonane. Bolo malembonane. Yausana go kanani sakiya lo malembonane. Lo sanga garita lo malembonane. Yausana go kanani sakiya lo malembonane. Abatu kalicha lo malembonane. Yausana go kanani sakiya lo malembonane. Sangani dadi belo malembonane. Yausana go kanani sakiya lo malembonane. Faaya keessanii waan faayi isin faayyattan kun waan loon keessa wajji wal qabatu qaba. Faaya Oromooti. Calleen illee aadaa Oromooti. Naannoon immoo aadaa deessuuti deessuu Oromoo hoggaa deessu naannoo dhaattee yoo golaa baatu mutaa suuqqattee ammachiisa gara aadaa ofiititti daa'ima san katti qabattee callee ofii godhattee callee gaafa isiin deessu san namni bira dhufe sun muluun callee itti godha haga 20 haga 30 isa kana baattee mutaa suuqqattee naannoo kana dhaattee mana ammachiisaa gara seera keenyaa deemti. Isarraan kan ka'e loonii wal qabatee deema hundu. Dhaadhaan kun yaaraa hin dibannee gisee sodaan. Akkanatti akka asirratti nurratti mallattoon isaa mul'atutti. Nyaannee garaa is quufnet mataan keenyas quufee qaba. Sako looyaa faree sako. Abaabilee sako looyaa faree. Abaabilee mole endiree mole endiree kan tiksutu endiree. Abaabilee mole endiree kan tiksutu. Abaabilee mole kan tiksu berani.
Ati kata